Agaba, Kanilma, Furukulu, Wakayukunamin, Kabajamduta, Matio Wakayo, Jolin Arkin, Kukuleti, Ru Mariam, Martiru Cristanon, Rafa Bakajertanit, Nagin, Wakayosini, Hawaii, Tokamagajertu, Aninaga Kuti, Arasuman, Pomariam, Egum Sergamuta, Karanan Kukulota, Jalel to Kobuta, Hundumakina Fan Hatu, Arjumaf, Famuakina, Yerundan Fan Hatu, Ega, Kunsambe Tubida, Sambin Tubi. Saganta gara gara kabati simbrang hajra sinis ni bektu rabarachar tu rabarachar rondum tikenya warroni hara tata like subscribe gora share gora warroni misis kenya ramo ega nundum tikisaniyu video kana share like gothane ke galta magawa gayu tini singa fatta arre sanjra shakkar injra annor oromi anjra ega ya rakana ifama na talamali nufi Yauga Bakamijan Yuan in Jurufi, Kanaf de Chichara, Defamasinga Fata, Igan, Guyara Kanamoga, Kanan Sinitinimurfi, Ergan Kabajichara, Ergan Kumala, Ega YouTube, Garagara, YouTube, Afura, Garagaraka, Karopolota Kenya, Ulum Tikenya, Ualtani, Jabisu Kamana, Kanafiu, Ega, one done descent in Yonamagarta and Jachar, Mal Petrosifi. Yohannisi gara mana kulkulumma sodi majrani petro in kara in mucanni tokko kara tan tokko mana kulkulumma jala ta ture jecha mana kulkulumma jala yero ta u ngadate wan kenani firo daban wan qabnu si kenene jedani mal godani kai jeden petros nafasun hinkase jecha fayyine kenne jecha mutis matyo waqayyo wan qabnu wan dandenyu walbira dabachu wan qabnu YouTube in Simbet Sukan Hundasa, Sentani subscribe go to Rafa Yadam to Jachara, Farfana near Gatu, Bernot near Gatu, Angaragara, one or Gatani, YouTube Afura Bulota Kenya, Kana, Makawaka Yota Sinkabera, Jachara, Singafa, Makawaka Yumugudada, Makawaka Yuruamum, Galana Tadanja, Makawaka Yuruamum, in the Gurisan again, Gurisan Ivanam, in Ninafa Inca, Bolaki Sale. Inni due sagale waqayyo yero dagawnika maka waqayyo humna kabe sawante maka waqayyo kan sodadati description box kiyese sini fankaha maka sahani tidis barristani sentani search gochu abdu jecharega youtube boy opolo taken akana akka subscribe gotan maka waqayyo tini singafad tokofa hididia tv yokan modana tv dan subscribe gochu dandesu kan opole saken jibarsa kitte sayadatati kanamalemmo Manatu, Kanjara Musimo, YouTube Afurati, Bernoni Garagara, Retira Bajra, Garafundrati, Saganta, Garagara, Sinif Kabati, Kanufajruda, YouTube Bolesa Kinyakana, Sintani, Subscribe Kagutan, Sadafanimo, Tasfa Studio, Boliska Tasfa Studios, Tasfa Film Production, Video Afura, Garagara Jajara, Tajajila, Afan Rumo, Fundrati. Kanga Gisajro, Police King, Chimara, Nis, YouTube Sakan, Sintani, Aka subscribe button, Kanamalemo, YouTube, Farfana Sambit, official Kanja, Nimokangoti, Nisimoga, Ibatur Bafante Ragahera, Ibasadi have taken a Sintani, Hundum to Gisel, subscribe button, Kumaka Gisistanjara, Dana Tubinis Kuman Sene, Mana Tubinis Kumahin Sene. Suka pusing jera makawa kayu tingkan rawan di tanah niga. Gabriel itu bakau jera Gabriel silalah jera. Ega adara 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 sing jera matiu wat ayu undung tikesan yu. Subscribe like share good asinati makawa kayu ti singa fatira makara kudu bro Maria miti ni. Maafam makawa kayu ada kudu bro Maria mesti itu amu jusin beitani sentani. Tajajala kanu gudisung kamu mail ala mantap rasul al tani. Inkani subscribe yero to kotoktani an rabaratam miti. Mana wali jaru je cara rakina sani wali fubatu wam bayi wali rafatu je cara san kana fiu mati wawa kayu yole nara kenya kulkuleti dubro mare marti kesani yu youtube obolo takenya kana akka subscribe botan makawa kayu tin ada ransi ninjera ega sambin tubi saganta papareda garafun ratis kawate sini piata sababa ayana guyada lota gufta kenya yesus kristo sawo gura chunga saganta paridani ujata kisatu arka kalleji guyasun ayana dabar sundan denya kuma barahara kan andro waltane gargarisan namon hirmachu barbadan madubisa mana mana sani demne wanto ta ayana afto unigi sinafi kanafi yun numdi kisani yu kanarati sirmachu barbadan barri
haararratti bara haararratti akkuma raawwanne guyyaa dhaloota gooftaa keenya yesus kristos sababa godhachuudhaanis immoo ni raawwanna waan ta'eef hararaan siniin jedha sarrattis egaa hundumti keessan adaraa ergaa koo fudhaan siniin jedha bataskaana gabreelii duuba koo jira jechaadha naannoo saniin jira aaskoo qulqullicha gabreeliidha egaa yaa gabreelii nu araarsi waaqa keenyaan jennee faarfannee addaan baana jechaadha. Qulqulluun Gabreeliin bakka jirtanitti sin haa eegu. Yaa Gabreeliin nu araarsi waaqa keenyaan. Yaa Gabreeliin nu araarsi waaqa keenyaan. Akka hin banne akka hin duune lubbuu keenyaan. Ati qulqulluu nuuf dhaabbadhu fuuldura keenyaan. Akka hin banne. Akka handuuni lubbuu keenyaanii ati qulqulluu nuuf dhaabbadhu fuuldura keenyaanii Gabreeli ammaallee kam lakkaachine Gabreeli ammaallee kam lakkaachine ndaanni tafaa ndaan moot beneebsaachine adeeraa hin. Qomeelleen kafiitaachine ndaanni tafaa ndaan mootin ibsaachine adeeraa hin. Qomeelleen kafiitaachine yaa Gabreelii nu araarsi waaqa keenyaanii. Yaa Gabreelii nu araarsi waaqa keenyaanii akka hin banne. Akka handuuniif lubbuu keenyaanii ati qulqulluu nuuf dhaabbadhu fuuldura keenyaanii akka hin banne akka handuuniif lubbuu keenyaanii ati qulqulluu nuuf dhaabbadhu fuuldura keenyaanii. Egaa ergamoonni waaqayyoo warreen waaqayyoo sodaatan bukkeenii marsuu. Isaan eeguus jedha ergamoonni waaqayyoo nuti waaqayyoo ni jaalannaa ni sodaannaa egaa nu marsanii akka nu eegan fedhaa fi yama isaanuuf haa ta'u ergaa koo kana namoonni hin fudhanne egaa waaqayyoo hin beeku garuu walitti deebina immoo bor wallaalla waan ta'eef garaagarummaa isaa irraan argaa daanaat mannaa faarfannaa sanbeetuu ofiishaalii fi tasfaa istiidiyoo sabiskiraayib godhaa diskiriipshinii keessatti ni argattu afransaa koomeentii jalqabaas ni jira adaraa. Chaaw nagaafi jaalalli waaqayyoo bakkuma jirtan siniifaa baay'eetu galanni waaqayyoof.